Dhagayaa yaa Oromoo waliis dhageessisaa waamicha Oromummaa namuu waliif dabarsaa. Yaa ilmaan Oromoo kan alaa fi keessaa kaayyoo galmaan ga'uuf yeroon ammaa murteessaa. Kaayyoo galmaan ga'uuf yeroon ammaa murteessaa. Isii gaafa chaartaraa tan dabarte yaadadhaa qoree horofa keessaa laalaansaa hamaadha. Sheenaa gaafa sanii dhukkubbii sammuudha. Sheenaa gaafa sanii dhukkubbii sammuudha. Qabsoo saba bal'aa birriin gurguranii hayyuu sabni qabu meeqa adamsanii kan akkana dhiigammadaa hin dagatu sabni. Beekaa yaa Oromoo narraan dagaminaa warri eebbisaa ajjeese beeki jara kana Oppiidiyoo jedhama maqaan jaraa kana kan gurguratee baqate qabsoo saba kanaa yoomuu hin dagannu seenaaf ol kaayannaa. Daadhii garaan nyaatanii jarri hin quufanii Hacaaluu Hundeessaas itti hidhaatanii dhiiroo maaluma taane maali jarri kuni bineensa moo nama maali shanyiin isaanii. Maqaa jijjiirrachuudha filsifinnaan isaanii. Maqaa jijjiirrachuudha filsifinnaan isaanii. Warreen nadhii gurguratan ilmaan wayyaaneetii jawwee fi bakkeedhaas gurgurachuuf naftanyatti karoorri isaanii guddaa tokko lamaa miti. Oromiyaa jedhanii qeerroo Oromooti. Beekaa fi hayyuun bar isaaniif diinaa hattuudhaa fi gantuudha firri jara kanaa. Of qopheessaa yaa qeerroo ofirraa awwaaluu qabna. Of qopheessaa yaa qeerroo ofirraa awwaaluu qabna. Madaan waggoottan darbee osoo nurraan qoorre ammas nutti deebisuuf hayyoota ugguree hayyoota ji'ee walitti qabate warra qabsoo gurguree filannoo gaggeessuuf wal faana galche tarree. Sammuudhaan hin yaadanii rabbiin irra kaayee hurree. Sammuudhaan hin yaadanii rabbiin irra kaayee hurree. Ka'ii Oromoo walirratti hin eegini kan kaabaa fi kibbaa Oromoon hundini yoo nuti jabaanne ollaan nuuf birmatanii haa wal gurmeessinu tun xumuraati tuni xumura itti haa goonu falmannee tokkummaani. Xumura itti haa goonu falmannee tokkummaani. Ameerikaa fi Awurooppaan humaa siif hin gootu qoqqobbii irra kaayuudha wanni isiin hojjettu. Yoo falmatte qofa kunuu kan godhamtu falmattee buqqisuun hojii kan kee tahuu akkanaaf hubattu. Falmattee buqqisuun hojii kan kee tahuu akkanaaf hubattu. Yooniif hin jaaramne ammas bakka hin qabdu. Qoba baafatanii yoo fedhannu idduu. Haa jaaramnu jaarmaya gubbaa hanga hudduu. Jaarmaya akkanaa kana kan qabsoon barbaaddu. Yeroo san saaxiluun salphaa diina nu barbaadu. Inni saamee saamsisee qabeenya uummata keenyaa uummata afaan gurgudda warra garaa fiinyaa. Yaa Oromoo obsa kamiin ofirra dhiifnee teenyaa. Qabsaawaa haa qabsoofnu kana furmaanni keenya. Qabsaawaa haa qabsoofnu kana furmaanni keenya. Yaa haadha dhiiraa dhiisii hin boo'ini hanguma ammaati ni dabarti yerooni. Garaa kee hidhadhu jabeessi sabbataani. Ilma kee kan du'es numa baagumaani. Ilma kee kan du'es numa baagumaani. Mee isiniifin himaa seenaa barasanii Oppiidiyoof jarri sun dho'isaan wal tahanii qabsoo saba bal'aa wayyaaneef kennanii arra qabsoo qeerrootiin biyyatti galanii warra quuqama qabu kaanis ajjeesanii isaafis qabanii hidhatti galchanii tapha gaafasanii taphachuuf yaalanii. Sabni dammaqee jira hin jirtu akka duraanii. Yeroo laman sobamnu numa beeka sabni. Yeroo laman sobamnu numa beeka sabni.